Oolmaa sharafoota maallaqaa ilaalchisee jechuudha. Kan guyyaan har'aa ittiin oolee egaa akkuma beekamu guyyaan har'aa Apiriilii 26 baatii 4/2026 jechuudha. Egaa haalli sharafni irra jiru akkuma beekamu guyyaarra gara guyyaatti garaagarummaa yookiin immoo jijjiirama qaba waan ta'eef guyyaa har'aa fi guyyaan eengadda'an isiniif hojjedhe garaagarummaa qaba jechuudha. Akkasumas immoo guyyaarra gara guyyaa bichaa osoo hin taane guyyaa keessatti laayivii irratti illee si'a 3 si'a 2 garaagarummaa waaree duraa fi waaree booda jedhame akka qabu isinitti nima jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa akka viidiyoo ilaaltanii irraa adda baafatan isiniin jedha. Nagaa sin daganne nagaan koo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya an nagaa kootii nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaan na bira jiru isin biraa jiraatu isiniin jedha. Kanatti aansuun namni mana kanaaf yookiin immoo chaanaala koo kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun notifikeeshinii ooliirra godhadhaa. Maatiin haa ta'u isiniin dagatinaa isiniin jedha. Akkasuma immoo namoonni isin fayyadeef isinitti tole viidiyoo koo laayikii godhaa. Obboleewwan keessan gargaaruuf jecha immoo sheerii isaanii gochuu indagatina isiniin jedha jechuudha. Egaa gara sharafa keenyaatti yoo gallu Swiss franc irraan isinii ka'a jechuudha. Swiss frankiin tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaatiin 141 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss frankiin tokko 190.85 oolee jira. Innitti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 220.46 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 180.27 oolee jira. Innitti aanu paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 253.18 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo guyyaa har'aa paawundi sterlingiin tokko 203.55 oolee jira. Innitti aanu chaayinaa heewaanidha. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.56 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo chaayinaa heewaan tokko 22.2 oolee jira jechuudha. Innitti aanu turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.54 oolee jira. Akkasuma Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 187.22 oolee jira. Egaa akkuma beekamu sharafoonni guyyaa gadi qannasaa guyyaa ol ka'aa adeemu. Guyyaa eengaddaa ture 188 irra galee har'a gara 187tti gadi deebi'ee argameetiin jira. Akkasuma immoo egaa warreen Joordaan keessa jiraataniitiin doolaarri isinii kaffalamuu darbee namoota hundaaf otoo hin taane akkasuma immoo Beirut walumaa galatti doolaara warri fudhatan herregni keessan Ameerikaa doolaaridha. Doolaarri gosa 3 jira. Ameerikaa doolaarii fi Kanaadaa doolaar, Awustiraaliyaa doolaar. Mindaan nama kamiitu kan isiniif kaffalamu garuu Ameerikaan doolaarii. Gatiin doolaarota sadanii kun gatiin isaanii sadanuu adda jechuudha. Kanaaf Ameerikaa doolaarii ta'uusaa akka beektan abdiin qabachuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153.9 oolee jira jechuudha. Innitti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 134.22 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 106.6 oolee jira jechuudha. Innitti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 136.28 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109.56 oolee jira. Innitti aanu Ooman riyaalidha. Ooman riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 491.42 oolee jira jechuudha. Akkasuma innitti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.60
afuriin oolee jira. Akkasuma inni itti aanu mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 608.52 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kuweet diinaarri tokko 490.77 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.28 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.68 oolee jira. Inni itti aanu Saawudii Arabiyaa riyaalidha. Saawudii Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.12 oolee jira jechuudha. Akkasuma namoonni Saawudii jirtan yeroo baay'ee irra deddeebi'ee akka dubbadhu akka maallaqa keessan baay'ina maallaqa keessaniin akka ergattanidha. Akkasuma immoo namoonni achi keessa jiran dhaabbata birriin kee tokko akkasidha amma kanaati jedhanii kan sitti himnee fi birriin kee hangamii baay'ee moo xiqqoodha jedhanii kan si gaafatanidha jechuudha. Daldaalonni gosa 3-4 yoo ta'an nama gaafattellee namni 4 yookiin immoo namni 3 sun waan 3 sitti himaa jechuudha. Garaagarummaa himatu gatii isaanii jechuudha. Akkasuma kanaafu namoonni maallaqni keessan guddaa yookiin immoo baay'ee ta'ee argame 22 jira jechuudha. Namoonni immoo maallaqni keessan xiqqishuu taate fakkeenyaaf hanga 500 yoo qabaattan 200 yoo qabaattan jechuudha. Warreen kun immoo hanga 22 fi adiiti jechuudha. Kana jechuun tokko isheetu 22 fi adii otoo hin taane maallaqa qabdan sana isa qabdan fakkeenyaaf 200 yoo qabaatan 200 baay'isuu 1,000 hiruu 22.50 yoo jettan argachuu ni dandeessu jechuudha. Akkasuma immoo mashwaara yookiin immoo taaskii kan jedhamu immoo jechuudha. Namni kamiyyuu riyaala 50 akka kaffaltanidha jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Saawudii riyaalli tokko 40.81 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 60.22 oolee jira jechuudha. Akkasuma Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.8 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 263.92 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Bahareen diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 497.84 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan Ruppiidha. Indiyaan Ruppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.82 oolee jira. Akkasuma Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.52 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaataa namoonni isinitti tolee fi namoonni viidiyoo koo jaallatan immoo laayik gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Turtii biraa yookiin sagantaa biraan walitti deebina.